Bismillaahi jedheen dubbii koo jalqaba. Furtuu karra khayrii maqaa Rabbii jaba. الرحمن الرحيم barakummaa qaba. Rabbii waan gaggaarii kennee nurkaa qaba. Kenna isaa yaadachuun qalbiidhaa qallaba. Namni isatti amanee waan dhabe maal qaba? Mootummaan kan saate jabaan kan jijjiiramuutti hin qabne. Yaa Rabbi gargaarsa kee kan. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Markaza Abdallaa Ibnul Abbaas. Quraanaa fi hadiisni bu'uura amantaa Islaamaa ta'uu bira darbanii argama saayinsii fi teekinooloojii qaroomina addunyaa tanaatiif kanneen birootiif madda jalqabaati. Alhamdulillaahi jenneerra. Bara dhugaan Islaamummaa mul'atee dhaamsaaf ergaan keenya babal'ate. Bara diinaan misee latee tolee dorrobee gaamaree dagaage kanatti dhaamsa ergamaa Rabbi, dhaamsa nabiyyii keenya alayhi salaatu wassalaam wal yaadachiisaa, karaa haqaa dabaa fi daddaba hin qabnetti wal qajeelchaa, daangaa itti gaafatamummaa keenyaa hubannee dhangaa ilmii soorachuuf, daa'waa fi toohidaan diinaa Rabbii tiksuuf, jalqabni beekumsa waa hundaa Qur'aana. Qur'aana qara'uun, hifzii Qur'aanaatiin hafiizil Qur'aana ta'uun dirqama obboleewwan Muslima hundaati. Markaza Abdallaa Ibnul Abbaas. Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Yaa Rabbanaa si kadhannaa gammachuu biyya lamaani. Rahmatummaa kan keetiin nu milkeessi duniyaa diini. Markazni Abdallaa Ibnul Abbaas markaza madda hafiizota kalaama Rabbal Aalamiina, markaza warshaa oomishoota barattoota Qur'aanaa, sheeka keenya jaalatamaa Sheek Muhammad Huseen Muddiiniin hoogganamuudha. Markazni Abdallaa Ibnul Abbaas Markazni Abdallaa Ibnul Abbaas bara dhufaa fi darbaa hafiizota hedduu fedha Rabbiitiin eebbisiisee addunyaa tanaaf gumaacheera. Eebba Ramadaana dura taasifameen barattoota 109 eebbisiisee kinoo bara kanas barattoota 200 jalatti dhiyaatan. Gareen gargar ba'anii baatii lamaa oliif qo'annaadhaaf iddoo adda addaa turan. Amma iznii Rabbiitiin qormaataaf gara sheeka isaanii sheeka jaalatamaaf kabajamaa aalima guddaa abbaa ilmii kan ta'an Sheek Muhammad Huseen Muddiinitti fuulaas deebisaniiru. Gareelee jiran keessaa gareen Sheek Huseen Muhammadiin durfamu bakka qo'annaaf turan irraa gara sheeka isaanii qormaataaf deebi'uudhaaf guyyaa har'aa gaggeessaan cimaan ni taasifamaafi. Kanaafis hawaasni Muslimaa, imaamni masjiidaa, sheekonni madrasaa, koreewwan masjiidaa, maanguddoonni, dargaggoonni gandaa, jama'aan Muslimaa hundi keessanuu guyyaa har'aa sa'aatii 5 irraa eegaltanii masjiida guddaatti argamuudhaan garee Sheek Huseen Muhammadiin durfamu du'aayiidhaan eebbaan nu gaggeessaa jechaa qormaata duniyaa fi aakiraa Rabbi isin haa milkeessu. Tola keessaniif Rabbi tola isiniif haa oolu. Duniyaa fi aakiratti jazaa hin dhabinaa. Ilmiin ilmii caalu Qur'aana qara'uudha. Markazaa Abdallaa Ibnul Abbaas, markazaa oomisha barattoota Qur'aanaa, markazaa Sheek Muhammad Huseen Muddiiniin hoogganamuudha. Dhaamsa keenya har'aaf kanaan goolabanne du'aayii kadhachuu wal yaadachiifanne.